Ati yaa tiruu koo, Yesuus amanadhee eddan godhee jiruu koo, jireenya biyya lafaa tuffadhee eddan dhiise, Yesuus amanachuun koo lubbuu koo boqochiise. Karaa dhugaan jireenyi isaan malee hin jiru, maaloo yaa tiruu koo, kottu osoo aduun jiru. Hiriyaa koo kanan baay'ee si jaaladhu, erga na gorfatte anis si gorfadhu. Erga Yesuusitti amante bu'aa natti argatte, maatiif hiriyaa keen jibbamte, ana maaliif na waamte Yesuus kan jettu ilma namaa ta'uu wallaalte? Ilaamee na hubadhu adaraa yaa tiruu, jiruu Yesuus keessa hin jirre dukkanaa iftiin jiru. Yesuus ilma namaati jettee fudhatiin gonkumaa. Wangeela Maatewos 3:17 yeroo dubbifattu akkas jedhee dubbata sagaleen ol gubbaati: "Inni kun ilma koo isa jaalatamaati, gammachuun koos isa irratti raawwataati" jedhee kan dubbatu sagalee Waaqayyooti. Ragaa biraa siin dabalaa, na qalbeeffadhu ati, ergaa Qolaasiyaas 1:15 irratti waa'ee waaqummaa isaa dubbata. Iddoo sanatti Kiristoos bifa Waaqayyoo inni ijaan hin argamneen namatti mul'atuuti. Akka bal'inaaf siif galutti deemi dubbifadhu ati, ergaa Qolaasiyaas 2:9tti dabaladhuuti. Mee ittis sii dabala, na hubadhu yaa tiruu, nuuf jedhee nama foonii ta'ee nu gidduu buufate. Wangeelli Yohaannis 1:14 isa kana dubbate. Dubbii kana dhageessee duuba kee hin ilaalini, biyyi lafaa hamaadha, adaraas hin nyaatini. Dubbii kana dhageessee duuba kee hin ilaalini, biyyi lafaa hamaadha, adaraas hin nyaatini. Guddaa eebbifamii galatoomi yaa tiruu ani. Guddaa eebbifamii galatoomi yaa tiruu ani yaada kee kanaan amantaa koon jijjiiru. Abbaan osoo jiruu ilmatti kan amante, nama foon uffatee dubartii irraa dhalate, dadhabee kan rafu, beela'ee kan nyaatu kana wangeelli kee sitti hin dubbatu? Adaraa kee natti hin himiin, na dhiisi yaa tiruu ani yaada kee kanaan amantaa koon jijjiiru. Ani yaada kee kanaan amantaa koon jijjiiru. Adaraa na hubadhu, tasgabbaa'i yaa tiruu, wanti wangeelli dubbate sobni keessa hin jiru. Nuuf jedhee nama foonii ta'ee nu gidduu buufate, cubbuu keenya qulleessuuf lubbuu isaa nuuf laate. Nama jettee hin amaniin adaraa yaa tiruu, Yesuus Waaqayyoodha, kan akka isaa hin jiru. Eenyuu kan akka isaa si jaalate? Haadha moo abbaadha kan lubbuu siif laate? Guddaa ta'ee osoo jiruu gadi of deebisee ulfina waaqummaa isaa nuuf jedhee dhiise. Xinnaa guddaan reebbamee akka waan balleessee itti tufanii kabalanii dhiitanii hin baachisan gindillaa jiidhaanii, gaara Golgootaa gubbaatti dafqa dhiigaa buusee lubbuu keenya oolchuuf gatii guddaa baase. Alangaa fiixee sibiilaan hedduu garafamee nu cubbuullaa qulleessuuf gatii guddaa kaffalame. Iddoo baay'ee nuuf jedhee waraanname, dhiiga mudaa hin qabne qulqulluu lolaafame. Maaliif garaa jabaattaa? Yaada koo fudhu yaa tiruu, arraaf si goyyoomsan malee bor jireenyi lafarra hin jiru. Wangeela Yohaannis 3:18 irra kan jiru, ilma isaa kanatti kan amanani itti hin faradamu, warri isatti hin amanne ammayyuu firdii jala jiru jedha. Iddoo sanatti deemii dubbifadhu, waan wangeelli jedhu yaadaan qalbeeffadhu. Waan tokkoon sitti himadha, yaadaan na qabadhu yaa tiruu. Amantaan uffata moo har'aaf boru kanan jijjiiru? Amantaa haadhaaf abbaa koo kanan kalee dhaale, jecha kee dhaga'ee kan isaanii yoo wallaale, haadhaaf abbaa koorraa jaalala kalee yoon dhabe, Iyyasuus Waaqa jedhee yoon amane, maali bu'aan koo maatii koo yoon ganame? Haranii ganna baasu golaa akka kosiitti maatii koon jibbamee hari'atamuun akkami fedha keeti? Na hubadhu yaa tiru, na hubadhu, naaf murteessi yaa tiru, maatii koon yoon jibbame namni na jaalatu hin jiru, maatii koon yoon jibbame namni na jaalatu hin jiru. Eenyu Yesuus caalaa namni si jaalatu? Waan isatti hin amanneef hunduu sitti fakkaatu. Seenii dhandhamadhu, nyaadhu maaddii isaarra. Jireenyiif nagaan Yesuus irraa madda. Arraaf sitti fakkaate jaalalli haadhaaf abbaa, baatee galma namaan gahu, boru namatti gaabba. Nama fooniif dhiigatti hin amaniin konkumaa, jaalalli isaas sii qaban arrumaaf bordhuma. Yeroo ati harkaa qabdutti hunduu fira keeti. Gaafa ati dhabde immoo firruu diina keeti. Ilaame yaa tiruu koo, sirriitti na dhagahi, murtoo isa kan kee yaada koo kanarra kaa'i. Yesuus si jaalata hamma bara dhumaatti, barruu isaa irratti si baata akka dhala dhabaatti. Baay'ee si jaalata, ormatti amanee sin laatu, haadhaaf abbaa caalaa isa kan si jaalatu. Yesuusitti amantee fira dhaba jettee hin. Hin yaadin yaa tiruu, Yesuus fira fira caalu kan akka isaa rakkoo kee hubatu hin jiru. Yaada kootti walii gali, Yesuus amanadhu. Maaddii jireenyaa isa harkaa sooradhu. Namni isa harkaa nyaate takkaa hin beela'u. Karaa yoo adeeme gufuun isa hin dha'u. Yaaddoo malee jiraataa bara isaa hundumaa. Yesuus harkatti baata lafan kaa'u gonkumaa. Hamaam na argataaf hin yaadin yaa tiruu. Guyyaa utubaa duumessaa, halkan utubaa abiddaan ayyaana isaa si golgoba. Ammuma amanadhuuf qophaa'i yaa tiruu. Yesuus karaadha, isaan malee jannanni hin jiru. Karaa dhugaan jireenyi ana jedha Yesuusi. Isatti yoo amante malee hin jiru jennannis. Wangeela Yohaannis 14:6 gubbaarra kan jiru deemi dubbisi. Ammuma murteessi, boru hin jedhiiniiti waan wangeelli jedhu sii galaa jiraa miti? Eeyyen, naaf galeera. Eeyyen, naaf galeera. Anis amanachuuf, jireenya bara baraa sanas argachuuf, waan ati argatte sana dhamdhamachuuf na amansiisi yaa tiruu. Anis nan amanadha. Dukkana keessaa ba'een ificha argadha. Dukkana keessaa ba'een ificha argadha. Biyyi lafaa darabaadhaa, yeroof irra teenyaa, ol gubbaa waaqarraa nuti qabna qabeenyaa. Laphee kee bal'isi, laphee kee banadhu, harka kee bal'isi, afaan keetii baasi. Akkas jedhii dubbadhu, afaan keetii baasi. Na simadhu gooftaa, ani mucaa keeti. Yakkaa koo hundumaa haxaa'i qulleessi. Akka tola keetti araaraatti argisiisi. Jireenya biyya lafaa hojii isaa hunda ganee fannoo kee baadhadheen deema, kunoo waadaa siif galee. Biyya lafaaf du'ee jireenya haaraa eegalee na simadhu gooftaa, an biyya harka koo kenneera biyya lafaa ganee. Na simadhu gooftaa, harka kenneera an biyya lafaa ganee. Naaf eebbifamii galatoomii, naaf galatoomii, eebbifamii yaa tiruu. Wangeela keenya keessaa sobni tokko hin jiru. Biyyi lafaa hamaadha, humnaaf yeroo koo nyaate. Hojjedhee hin milkoofne, fiigee galma hin geenye. Rafee hin beeku, mataan koo gachiisee yaaddoo natti naqaa birrannaas guddisee osoon jooruu abdii koo kutadhee Iyyasuus mana koo seenee siin sababeeffatee. Iyyasuus seenee siin sababeeffatee ani baay'een sodaadhe amantaa koo jijjiiruuf jecha baay'een siin jedhe, dhiifama naaf godhi yaa tiruu. Baay'een gammadee isa daangaa malee, dhugumti wangeelaa ammayyuu siif haa dabalamu hamma malee jedheen si eebbisa. Ani maalan qabaree? Baga Yesuus jaalalaan laphee kee bane. Kottu yaa tiruu koo, nuti ijoollee abbaa tokkooti, harka wal qabannee hin tokkoomnaati. Dhugummaa wangeelaa biyya lafaatti himna, warra dukkana keessaa gara ifaatti waamna. Tokko taanee dhaabbannaa, harka wal qabannee mootummaa isaa labsinaa mudhii keenya hidhannee. Tokko taanee dhaabbannaa, harka wal qabannee mootummaa isaa labsinaa mudhii keenya hidhannee. Egaa yaa obbolootaa, koottaa hin tokkoomnaa. Mootummaa Waaqayyootti dhaloota waamnaa. Ergaa nutti kennamee galmaan geenyaa. Dhaloota nu booddee fakkeenya taana. Jabaannee wal jabeessinaa hafuuratti. Dhaloota dukkana keessaa baafna. Dhaloota dukkana keessaa ni baafna ifatti. Hamma Yesuus deebi'ee dhufutti. Mootummaa isaa labsinaa hin dadhabnuuti. Egaa nuti walaloo keenya xumurreerraa. Waadaa nutti kenname walitti himneerraa. Wangeel adaraa nu harkatti hin cabiin imaanaanii. Wangeela nutti kenname boraafanneerra fiini. Dhiigaan nu bira gahuusaa konkumaa hin dagannu. Hojii Ergamootaa boqonnaa 7:54 yeroo dubbifannu. Isxifaanos dhagaadhaan rukutamanii du'aniiru. Wangeela Maatiyuus boqonnaa 11 lakkoofsa, boqonnaa 14 lakkoofsa 11 yeroo dubbifannu. Yohaannis cuuphaas morma muraniiru. Phexrosiin fannisanii gadi garagalchanii magaazii muraniiru. Yohaannis isa mul'ataan zayitiitti gataniiru. Egaa wangeelli keenya dhiigaan nu bira ga'e. Jabaannee haa labsinuu harka wal qabannee. Dhaloota dukkana keessaa haa baafnu. Bineensichi hamaan akka hin nyaanne dhaloota dukkana keessaa haa baafnu. Keessaa haa baasnu. Bineensichi hamaan akka hin nyaanne. Dogoggora jiruuf nu of galchaa. Nu of galchaa. Warri isinitti tole Waaqayyoo galata galchaa.